Ashamaa akkam ooltan kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii Urjii Dambii guyyaa har'aa Ikoonomiksii kutaa 11ffaa boqonnaa haaraasaa yookaas boqonnaa 4ffaa kan waliin ilaallu ta'a. Innis consumption saving and investment kan jedhudha. Consumption yookaas fayyadama savingii qusannaadhaa fi akkasumallee investmentii kanatu wajjin ilaalla jechuudha. Jarreen kun hariiroo waliin ni qabaatu jechuudha. Akkamittiin ka'a yoo jenne autonomous consumption plus induced consumption equals to total consumption jedhee jira jechuudha. Kanaafiyyuu consumption savingiidhaaf investmentiin kun hariiroo waliin ni qabu jechuudha. Akkasumallee important macroeconomic variable warroota jennu keessaa isaan kun warroota sadaniiti jechuudha. Introduction. Consumption is the sole intended purpose of all production jedha jechuudha. Adam Smith jedhe jechuudha. Jechi kuni jecha Adam Smithitiinis maal jechuudha? Fayyadamni egaa kaayyoo fayyadamni kun kaayyoo oomisha hundumaa akka inni ta'edha jechuudha. Wanti oomishni kamiyyuu oomishamuu fi fayyadamaaf jechuudha. Akkasumallee isa xumuraati kaayyoon oomishamuu wanta tokko kamiyyuu fayyadamiinsumaaf jechuudha malee wanta akkasumatti lafa oomishamee lafa taa'u hin jiru jechuudha. In previous unit we saw that consumption is an important element of GDP of an economy jenne jechuudha. Kana previous unit yookaas unit 3 keessatti elementoota ijoo GDP keessaa harka 3 keessaa harka 2 kan qabate jiru GDP keessatti consumptionidha jennee barannee turre jechuudha. Isuma kan nu yaadachiisuudhaaf jedha. In this unit we will see or study the nature and the relationships among the three important macroeconomic variables: consumption, saving and investment. Kun sadan egaa the three important macroeconomic variables kan jennu kun warroota consumption, saving dhaaf investmentii kana nature isaanii yookaas uumama isaanii fi relationships among them yookaas hariiroo jarreen kana gidduu jirus ni ilaalla jedha. We start with the study of the consumption function and its properties. Egaa kan nuti irraa jalqabnu consumption function yookaas functionii fayyadamiinsaa yookaas fayyadamaatii fi amaloota isaanii ilaalla jedha. Saving is another important economic variable that determines economic performance. Economic performance dinagdee tokkoo kan murteessu economic variable warra sadan keessaa savingiinis akkana jirudha. Isas ni ilaalla jedha. Learning outcome kunis ni jira. Xumura boqonnaa kanatti wanti nuti beekuu qabnu hin jira jechuudha. Key concepts kan jennu disposable income. Disposable income kun yaadrimeewwan ijoo warroota jennu keessaa kan nuti sirriitti boqonnaa kana keessatti barree darbuu qabnudha. Consumption saving, marginal propensity to consume, marginal propensity to save, average propensity to save, average propensity to consume, investment, determinants of investment. Wantootni kun hundumti isaaniiyyuu wanta nuti beekuu qabnudha jechuudha. 4.1 consumption jedha jechuudha. Let we start from consumption. Consumption yeroo jennu egaa fayyadama jechuudha. Fayyadama kana bifa diagramiitiin yommuu kaa'u income is either spent or saved jedha. Galiin egaa yookaan spent ta'a yookaas baasii ta'a yookaan immoo saved ta'a jechuudha. Kun dirqama jechuudha. Galiin tokko galee akkasitti zim jedhee kan taa'u miti yookaan save godhama yookaan immoo spend ta'ee consumptionii fiduudhaaf nu gargaara jechuudha. We can display it pictorially as in figure 4.1 jedhe jechuudha. Kunis consumption plus saving is equals to income jedhe jechuudha. Income keenya kan nuti argannu consumption yookaas fayyadama irratti galii baasne walitti baasnee fi savingii walitti daane income keenya arganna jechuudha. Egaa kanaafiyyuu consumption savingiidhaaf incomenis hariiroo waliin ni qabaatu jechuudha. The consumption decision is crucial for short-run analysis because of its role in determining the total aggregate demand jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha? Murtiin fayyadamaa kuni yookaas decisioniin consumptionii kana
crucial yookaas baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Xiinxala yeroo gabaabaa yookaas short run decision keessatti short run analysis keessatti yookaas xiinxala yeroo gabaabaatiif murteessaadha jechuudha. Decision consumption kana sababni isaas immoo maaliif fedhii waliigalaa yookaas walitti qabama yookaas agrigeetii murteessuu keessatti gahee qaba waan ta'eef jechuudha. Fedhii wanta tokko murteessuu keessatti consumptioniin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana yeroo jennu consumptioniin wanta tokko olaanaa dheerinna ta'e dimaandii wanta sanaaf ta'us hin dabala jechuudha. Yoo consumptioniin isaa immoo xiqqaadha ta'e dimaandii wanta sanaas gadi bu'a jechuudha yookaas fedhii wanta sanaa gadi bu'a. Kanaaf iyyuu consumption decision murtiin fayyadamiinsaa kun xiinxala yeroo gabaabaa keessatti baay'ee nu gargaara jechuudha. In general consumption accounts for 2/3 of GDP jedha jechuudha. Fayyadamiinsi kun egaa harka 3 keessaa harka 2 GDP keessaa kan qabatu consumptionidha jechuudha. Consumptioniin yommuu GDP gammadnu yookaas herregnu yookaas shallagnu harka 3 keessaa harki 2 GDP biyyaatti kan dabalamee argamu consumptionidha jechuudha. So fluctuations in consumption are key element of booms and recessions jedha jechuudha. Kanaaf iyyuu fluctuation yookaas change jijjiiramni consumptionii keessatti jiru yookaas consumptioniin gadi bu'uun yookaan immoo ol ka'uun yommuu jennu yookaas fluctuationiin isaa kun elementii ijoo buumii yookaan ol ka'iinsa waan tokkooti. Egaa buumii yeroo jennu expensive isa jennutti kan dhiyaatudha jechuudha. Ol ka'iinsa waan tokko akkasumallee recessionii yookaas cheap ta'uu yookaan kufaatii wanta tokkootiifis key elementii kan ta'e consumptionidha jechuudha. Inni kan biraan households decide how much to spend on goods and services and save depending on their income after tax jedha jechuudha. Household yookaan namni dhuunfaan kamiyyuu decide how much to spend on goods and services and save depending on their income after tax. Hammam akka fayyadamiinsa tokko irratti yookaas meeshaalee yookaas tajaajiloota fayyadamu tokko irratti hammam akka kaffaltii yookaas baasii godhuu fi hammam akka seef godhu yookaan hammam akka qusatu maal irratti hundaa'eetu decide godhata income after tax irratti yookaas galii erga taaksiin irraa kaffalame booda kan jennu irrattitu hundaa'eetu hammam akka kaffalu hammam akka fayyadamuu fi hammam akka seef godhu murteeffata jechuudha. Income that is left in the hand of consumers after taxes deducted is called disposable income jedha jechuudha. Income yookaas galiin erga taaksiin yookaas gibirri deducted ta'e yookaas paid ta'eeti harka consumer yookaas harka fayyadamaa tokko keessatti galiin yookaas qarshiin hafee jiru suni disposable income jedhama jechuudha. Income after tax means disposable income jenna jechuudha. It is calculated as gross income or Y minus personal taxes jedha jechuudha. Egaa disposable income kun yookaas income after taxiin erga taaksii yookaas gibirri irraa ba'ee galiin harka consumer keessa jiru kun immoo kan inni ittiin argamu gross income yookaas galii waliigalaa kan namni tokko jalqabuma utuu taaksiiraan kaffaliin argatu yookaas waa'ee capital waa'eedhaan kan bakka bu'u hir'isu personal tax yookaas gibira nama dhuunfaa tokko jechuudha. Kuni waa'ee minus t kuni equation disposable income jechuudha. This is the amount of income that determines household consumption jedha jechuudha. Disposable income kun egaa amount of income hamma galii kan household consumption yookaas fayyadamiinsa nama dhuunfaa tokko kan determine godhu yookaas murteessudha jechuudha. Consumption of household determined by the income after tax, we can say. The consumption spending of individuals depends on their real personal disposable income or Y minus T jedha jechuudha. Egaa kuni consumption spending yookaas fayyadamiinsa irratti galiin baasiin nuti baasnu yookaas kan namni dhuunfaa tokko baasu maal irratti dipendi ta'a? Real personal disposable income yookaas disposable income dhugaa ta'e tokko yookaan Y minus T dhaan kan argannu sana irratti hundaa'a jedha jechuudha.
noot jedhee kan inni akka summarize godhee kaa'ee jiru egaa akka hubachiisaatti kan inni qabu YD is equals to Y capital Y minus capital T where Y is gross income and T is personal income tax and YD is the disposable income jedhe jechuudha. Kun egaa YD'n keenya disposable income dha. Capitalin immoo gross income. Fakkeenyaaf namni tokko ji'a ji'aan birrii kan inni argatu yoonnaa birrii 5,500 ta'e 5,500 inni utuu taaksii irraan kaffalin argatu sun waa'ee guddaadha yoo bakka bu'u inni taaksii wantoota garaagaraa irraa kaffalee ka'ee harka isaatti haftu immoo YD'dha jechuudha. Kanaafiyyuu Y minus T is disposable income jechuu dandeenya jechuudha. The relationship between consumption and the disposable income is summarized in John Maynard Keynes' General Theory of Employment, Interest and the Money, which was published in 1936 jedhe jechuudha. Egaa relationship yookaas hariiroon consumptionidhaa fi disposable income gidduu jiru yookaan galii namni dhuunfaa tokko taaksii kaffalee booda harka isaa irraa qabuu fi fayyadamiinsa yookaas consumptionii gidduu hariiroon jiru kuni tiyoorii namicha Johan Maynard Keynes kan jedhamu kana keessattitu summarized ta'ee jira jechuudha. Tiyooriin kun immoo yoom published ta'e kan jedhuu fi bara 1936 jechuudha. Hariiroon consumption of disposable income gidduu jiru John Maynard Keynes namicha jedhamu kanaanitu lafa keewwame jechuudha. Keynes made the consumption function central to his theory of economic fluctuations jedhe jechuudha. Namichi kun egaa consumption function kana yookaas functionii fayyadamiinsaa kana akkam godheetu fayyadame jechuudha. Center of his theory yookaas giddugaleessa tiyoorii isaatii kana godheetu jijjiiramiinsa dinagdee keessatti giddugaleessa tiyoorii isaatii godheetu tiyoorii kana oomishe yookaas baase jechuudha. And it has played a key role in macroeconomic analysis ever since jedhe jechuudha. Yoomiyyuu egaa macroeconomic analysis yookaan xiinxallii macroeconomic kana keessatti gahee olaanaa akka inni qabutu lafa kaa'a jechuudha consumptioniin kuni. For Keynes, there is non-linear positive relationship between consumption spending and disposable income jedhe jechuudha. Egaa as Keynes displayed or explained, there is a non-linear positive relationship. Non-linearidha positive relationship jedhe yookaas hariiroo positive waa non-linear ta'etu consumption spending yookaas fayyadamiinsa irratti baasii ta'uu fi disposable income gidduu non-linear positive relationship jira jechuudha. Malee linear miti jechuudha. Linear yoo ta'es akka inni dhiibbaa inni qabu gara gajjallaatti ni ilaala jechuudha. Households save greater proportion of their income if their real income increases more than the increase in consumption jedhe jechuudha. Namni dhuunfaan tokko hammaan wanta guddaa ta'e tokko galii isaarraa kan inni qusatu if their real income increases more than increase in consumption kan inni baay'ee seef godhatu real income isaa yookaas galiin isaa inni dhugaan tokko increase more than increase in consumption wanta inni fayyadamu caalmaa galiin yoonnaa consumptionii caaletu namni greater saving isaa guddaa ta'a jechuudha. Kun egaa beekamaadha. Namni tokko yoo consumption isaatii fi saving isaa consumption isaatii fi income isaa gidduu garaagarummaan jiru consumptioniitu caala yenna ta'e income isaa yookaan saving isaa gadi bu'aa ta'a. Yoo income isaa guddaa ta'e immoo galiin consumption isaa gadi bu'aa ta'etu saving isaa immoo olaanaa ta'a jechuudha. But for simplicity, let us assume a linear relationship between consumption and disposable income. Egaa salphaadhumatti let us assume a linear relationship. Yoo hariiroon consumption dhaaf disposable income gidduu jiru linear yoo ta'e maal akka inni ta'udha jechuudha. Linear relationship means that the rate of change in consumption as income changes remains the same or is constant jechuudha. Kana yoo jennu linear yookaas hariiroo linear ta'e yookaas
dhaabbataa ta'e tokkotu consumptioniidhaa fi disposable income gidduu jira yoo ta'e, yommuu akkas jedhu linear relationship means that rate of change in consumption, reeshiyoon jijjiiramiinsa fayyadamiinsa keessaa akkuma income changes remain, jijjiiramiinsi galii keessa jiru, galii namichi argatu keessa jijjiiramsi hin jiru yookaas ol ka'iinsi yookaas gad bu'iinsi galii hin jiru ta'e, consumptioniin immoo jijjiiramiinsa qaba yoo ta'e, kuni linear relationship jechuudha. Kun immoo hin danda'amu jechuudha. In generally, consumption is directly related to disposable income and is positive even at zero disposable income jedhe jechuudha. Kun egaa walumaa galatti consumptioniin kallattiidhuma yookaas directly related to disposable income. Gararaatas akkuma jenne consumptioniin nama tokko disposable income isaa irratti hundaa'a jechuudha. Walitti hidhatiinsa yookaas related to disposable income and positive even at zero disposable income. Hamma zero disposable income iyyuu disposable income yookaas income after tax nama tokko yoo zero ta'e iyyuu amma sanatti iyyuu income maanni consumptioniin positive dha malee takka iyyuu zeroodhaa gadi hin ta'u jechuudha. Tokko gaditti gadi hin bu'u jechuudha. Takka iyyuu jechuudha consumptioniin. Hence, it is given as haaluma kanaan kan inni kennamus C or C is equals to C naught plus CYD and 0 is less than C is less than 1 jedha jechuudha. Kun egaa total consumption yookaan gararraatti akkuma ilaalle total consumption akkamitti argama jedhee jira jechuudha. Diagramii jalqabaarraa yoo ilaalle consumption plus saving egaa income jenne induced consumption plus autonomous consumption kan jennu maalluuf kenna total consumption kenna jenne egaa induced consumption kan jennu immoo CYD dha jechuudha yookaas CYD keenya induced consumption isee kanadha jechuudha. C noottiin immoo autonomous consumption dha. Kana lacha walitti dhiyaane total consumption yookaas capital C arganne jechuudha. Isuma kana lafa kaa'uuf jedheetinis zeroodhaa gadi immoo zeroon yoomiyyuu consumptioniidhaa gadi akka inni ta'edha jechuudha. Consumptioniin immoo tokkoo gadi akka inni ta'edha jechuudha. Where YD is disposable income and C naught is minimum consumption that a household needs to survive at zero income. Consumption at zero income is called C naught yookaas minimum consumption yookaas consumption isa xiqqaa kan ta'e C naught jechuudha. That household needs to survive at zero income. Fayyadamni namni dhuunfaan tokko zero income irratti yookaas galii zero ta'e irratti fayyadamu C naught kanaan bakka bu'a jechuudha. Innis autonomous consumption dha. It is sometimes called autonomous consumption since it is independent of income jechuudha. C naught kun yookaas autonomous consumption kun independent of income dha yookaas galiirraa walaba ta'ee kan fayyadamamudha jechuudha. Galii irratti hundaa'u. Consumptioniin maal irratti hundaa'a jenneerra garuu savingiinis ta'e consumptioniinis income irratti hundaa'a jenne. Income irratti kan hin hundoofne garuu independent of income kan ta'e autonomous consumption jechuudha. That is consumed at zero income we can say. Autonomous consumption is independent of disposable income jechuudha. Autonomous consumption yoomiyyuu independent yookaas disposable income irraa walaba jechuudha. It is y intercept of the consumption function. Consumption function keessatti gaa yookaas C equal to C naught plus CYD kan jenne kuni consumption function dha jechuudha. Kana keessaati C noottiin keenya kuni y intercepted yookaas qaxxaamura siiqqee yaada jechuudha kan inni irratti argamu. An autonomous consumption changes due to changes in factors other than the disposable income. Autonomous consumption kun kan inni jijjiiramu due to changes in factors other than the disposable income. Rakkoolee tokko caalmaa irratti yommuu disposable income'n jijjiiramu caalmaa faaktaroota garaagaraatiin kan inni jijjiiramudha jechuudha.
Consumptionii autonomous consumptioniin kuni isa yommuu disposable income'n egaa consumption irratti dhiibbaa kan geggeessanii income'n ni jira. Average propensity to consume ni jira. Change in APC kan jennu, change in MPC kan jennu kuni consumption irratti dhiibbaa geggeessu jennee egaa gara fuulduraatti ni ilaalla jechuudha. Change in income'n kunis consumption irratti dhiibbaa hin qaba, garuu autonomous consumption irratti badaa inni dhiibbaan uumu jechuudha. Sababni isaa faaktaroota kan biraatu jira kan autonomous consumption irratti dhiibbaa geggeessu jechuudha. For example, when a person becomes ill, fakkeenyaaf namni tokko yommuu dhukkubsatu his or her consumption of medical care increases. Also, his or her income is the same jedha jechuudha. Egaa namni tokko yommuu dhukkubsatutti consumptioniin medical care isaatii yookaas fayyummaa isaatiif jecha consumption inni fayyadamu hin guddata jechuudha. His or her income is the same. Akkasumallee inkaamiin isaa yookaas ishees ta'us egaa wal fakkaataadhuma ta'a jechuudha. During holidays yommutti ayyaana jechuudha. People spend more in these shifts the consumption curve up jedha jechuudha. Egaa guyyoota ayyaanaatti jechuudha namni kamiyyuu yookaas people uummanni spend more baay'eedhatu baasii guddaa baasu jechuudha. And this shifts consumption curve up. Karvii yookaan karvii consumptionii keenya upward godha jechuudha yommutti spendii guddaan consumption irratti ba'u. Note jedhee kan inni nuuf kaa'u egaa hubachiisa kan nuti jennu when income equals to zero consumption will not be zero. Egaa gara irraattis ilaallee jirra. Consumptioniin yoomiyyuu zero hin ta'u jechuudha. Income'n garuu zero ta'uu danda'a. Waayidiin keenya zero ta'uu danda'a. Consumption will not be zero. Yoom income'n keenya zero ta'e iyyuu consumption keenya zero hin ta'u. Consumption is greater than zero. Yoomiyyuu jechuudha kun waan qabatamaa jechuudha. Namni kamiyyuu amma lubbuun jirutti hin nyaata yookaas waan tokko hin fayyada waan ta'eef consumptioniin isaa greater than zero dha jechuudha. Kanaafitu zero is less than less than waan jennee keenya jechuudha. Kanumaafidha jechuudha innis. This is called an autonomous consumption. Egaa consumptioniin zero income irratti consumed ta'u kuni autonomous consumption dha jechuudha. People can use their past income or borrow money from friends and relatives to consume when their income is zero. Yommutti income'n namaa zero ta'utti yookaas namni tokko yommuu income'n isaa zero ta'u yookaas galiin isaa zero ta'utti past income yookaas galii kanaan dura qabu sana fayyadamallee malee their past income yookaan borrow money from friends and relatives firoota isaa yookaas relatiivii isaa irraa yookaan immoo hiriyoota irraa liqeeffata malee namni kamiyyuu borrow money from friends borrow jechuu egaa liqeeffachuudha. Hiriyoota isaa irraa yookaas firoota irraa liqeeffateetu fayyadama malee takkayyuu consumptioniin isaa zero hin ta'u jechuudha. Autonomous consumption plus induced consumption equals to total consumption jenne jechuudha. Kuni autonomous consumption kan jennu kuni C0 isee kanadha jechuudha. C0 keenyadha. Induced consumptioniin immoo CYD dha jechuudha. Total consumptioniin immoo C guddaadhaan kan bakka buufnedha jechuudha. C guddaadhaan kan bakka bu'e kuni egaa induced consumptionii yookaas dependent of income kan ta'edhaa fi independent of income yookaas autonomous consumption walitti dhiyaane total consumption keenya arganna jechuudha. And the other is in the equation above jedhe jechuudha. Yookaas C not plus CYD is equals to YD C kan jenne keessatti equationii gararraa sanaa keessatti CYD depends on disposable income and is called induced consumption jedhe jechuudha. Egaa CYD'n keenya kuni depends on disposable income yookaas disposable income irrattisu depend ta'a jechuudha. CYD'n keenya yookaas induced consumptioniin
akkasumallee maal jedhama jedha induced consumption jedhama jechuudha. Since this part of consumption depends on or induced by income jedha jechuudha. Consumptioniin kun egaa yookaas CYD'n keenya yookaas induced consumptioniin kun depend on or induced by income jechuudha. Sababa inkaamiitiif jecha kan nuti fudhannu yookaas argannu induced consumption jedhama jechuudha. Kan inkaamii irratti hundaa'e wanti nuti consume goonu induced consumption dha. Hence, total consumption is sum of autonomous consumption and induced consumption. The sum jechuudha. Yookaas ida'ama autonomous consumption fi induced consumption kana yommuu walitti daanu total consumption yookaas C capital arganna jechuudha. Consumption schedule jedhee table 4.1 irratti kan kaa'ee jiru kun combination A, B, C, D, E, F, G amma jedhutu jira. Income isaallee akkuma kana ni jira. 0, 150, 300, 450, 600, 750, 900 jira jechuudha. Yommuu income 0 combination A irra jirra. Consumption spending yookaas birriin inni consumptionii kana combinationii hunda kana irratti iyyuu consumptioniinis ni jira jechuudha. Kanaaf isa kana table 4.1 shows the alternative amount of consumption expenditure by a household for various income levels. Yookaas levelii income yookaas galii garaagaraa irratti hammi qarshii yookaas hammi baasii namni consumption irratti baase namni dhuunfaan consumption irratti baase kanatu ibsa jedha jechuudha. Note that when income is 0 combination A irratti jechuudha. When income is 0 income keenya 0 dha lammasitti combination A irra kan jiru consumption spending equals to 800 ETB yookaas Itiyoophiyaan birrii kan jennu kuni 80 jechuudha. Yommutti income namichaa garuu 0 dha. Consumption irratti garuu baasii godheera moo goone 80 taasisee jira. This is amount of autonomous consumption. Egaa inni kuni hamma autonomous consumption ti jechuudha. As income increases, consumption spending also increases jedha jechuudha. Egaa akkuma income keenya yookaas galiin keenya dabalu consumptioniinis wanti nuti consumption irratti spend goone yookaas consumption expenditurenis increase ta'a jechuudha. Increases, but the rate of increase in consumption is lower than that of rate of increase in income jedha jechuudha. Kun immoo haa ta'uyyuu malee garuu reetiin yookaas reeshiyoon ol ka'iinsa isaati yookaas guddatiinsa kan consumptionii kani reeshiyoo guddatiinsa yookaas ol ka'iinsa inkaamii keenyaatii gadidha jechuudha. Kamtu caalmaa reeshiyoo kamtu caalmi guddaadha isa jedhuu fi kan inkaamiitu baay'ee guddaadha. Kan consumptionis guddaadha garuu hamma kani inkaamii hin ga'u jechuudha. Kun immoo keenesii kan jennu namichi kun wanta inni kaa'e keessa jira jechuudha. Sababni isaa non linear proper relationship qabdi jechuudha kun lamman. Malee walqixa hin dabalu walqixas immoo gadi hin xiqqatu garuu lachuun isaa hin dabala malee hin qannasu jechuudha. Yommuu inkaam hin dabalu consumptionis hin dabala. Egaa 4.11 kan jedhu kuni qabxii 4 kan jedhu kana viidiyoo dhufuurratti waliin ilaalla. Average propensity to consume or APC kan jedhu kuni average propensity to consume kuni viidiyoos dhufuurratti ilaalla. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Like, share, comment godhaa isiniin jenna.